Bilbila keessan irratti GB 100 fi 28 teraa tokko tuqaa 28 fayyadamuu ni dandeessan. Garuu namni hin beekne wanta kana amanuu nama rakkisa. Haa ta'u yeroo ammaa kana nama miliyoona 10 oltu bilbila isaati irratti buufatee itti fayyadamaa jira. Namoonni baay'een bilbila keessanirraa sooftiweerii kana hin qabdu jedhee yaadaa, garuu namoonni hin qabne viidiyoo kana hamma dhumaatitti na hordofaa. Appilikeeshiniin kun 128 nasaatti bilbila keessanirratti fayyadamuunii ni dandeessan. Akkamitti itti fayyadamtan? Akka faayil manaa jedhetitti dokumentii keessan, viidiyoo keessan, faayilii garaagaraa keessa godhachuu ni dandeessan. Iimeelii keessan yookaan paasoordii feesbuukii keessanii qofa itti galchuudhaan. Appilikeeshinii kana akka mattaawaqaa keessanitti itti fayyadamuu dandeessan. Sababni isaa ilmee si waliin jiraata waan ta'eef. Bilbilli keessan yoo isin harkaa caccabe, bilbila keessan hattuu yoo isin harkaa hatte, appilikeeshinii haaraa bilbila keessan irratti buusuudhaan soofteeruma jalqabaa kana iimeelii yookaan paasoordii feesbuukii keessanii kan jalqaba itti galchuudhaan suuraa keessan, dookumentii keessan, viidiyoo keessan akkuma duraatitti itti fayyadamtan. Haaluma dura jiruun isiniif deebi'a. Waan ajaa'ibaati appilikeeshiniin kun. Appilikeeshinii kana diskiripshiin booksii viidiyoo kanaa jala isiniif godheen jira. Barreeffama waa'ee viidiyoo kanaa ibsu jala isiniif godheen jira. Linkii achi jala jiru gadi tuqaatii buufadhaa. Akkamitti akka itti fayyadamtan amman isinitti agarsiisa. Hamma dhumaatitti na faana tura. Baay'ee tokko salphaadha. Appiin isa kanaadha. Appii kanaa akkuma dura isiniin jedhe barreeffama dhuma viidiyoo kanaa jala jiru appii as tuqaa buufadhaa kan jedhu. Linkii achi jala jiru tuqaatii bilbila keessanirratti buufadhaa. Erga buufattanii appilikeeshinicha ni bantanii keessa galtan. Haala kanaan agrii jettaniini. Haala kanaan isinii baa iimeelii akkaawuntii yookaan paasoordii feesbuukii keessanii kanneen lamaan keessaa tokko ni filattanii iddoo kanatti akkuma argaa jirtan filannoo lama isiniif godhee jira. Ani kama feesbuukii filadhee isinitti agarsiisa. Feesbuukii loogoo isaa kanarratti gadi dhooftanii GB 1024 teraa 128 haaluma salphaadhaan bilbila keessanirratti teeknoolojii faana yoo deemtan. Haala kanaan isinii baa akkuma isinii ba'een iddoo kana yeroo tokkoof gadi ni tuttanii okey jettaniin alloo jettanii ayyama kennitanii fi tole hordoftoota keenyaa haala kanaan isiniif banama. Erga akkanatti isinii baname kunoo akkuma argaa jirtan GB 1024 free storage space isiniin jedha. Umtuu keessan jiru qullaa hangana qabdan isiniin jedha. Amma keessa galfachuudhaaf akkamitti akka keessa galfattaniin isinitti agarsiisa. Suuraa keessan, viidiyoo keessan, dookumentii keessan yoo barbaadan isa kana hundumaayyuu akkamitti akka keessa galfattan. Bootee mallattoo pilaasii jirtu kana yeroo tokko kiliik gadi gootanii haala kanaan isinii banamaa iddoo suuraa bilbila keessanii kana gadi tuttan. Suuraa keessa godhuu barbaadan, dookumentii keessa godhuu barbaadan ni filattanii bilbila keessan keessa an haala kanaan irratti kiliik godheen isinitti agarsiisa. Ergasii appilood jettanii. Tole ergasii iddoo suuraa keessanii kana keessa galtanii ni ilaaltanii yoo barbaadan inni otomaatikaalii waan bilbila keessan keessa isin qabdan keessa isinii godhuu ni danda'a. Amma suuraa itti galcheen jira. Bootee albamis jedhu kana gadi tuqeen isinitti agarsiisa. Akkuma argaa jirtan kunoo suuraa bilbila kiyya keessa jiru itti galee jira. Asiis itti galaa jira. Lakkaatoo jira suuraadhaan. Haala kana. Dookumentiillee haaluma kanaan mallattoo pilaasii kana gadi tuquudhaan iddoo dookumentis jedhu kana keessa galuudhaan dookumentii achirra galfachuu barbaadan irratti kiliik gadi gootanii ofiisaati inni keessa isinii galchaa. Viidiyoon keenyaa irraa kana fakkaata. Hordoftoota viidiyoo keenyaa, viidiyoo kana hiriyoota keessaniif sheer godhaa. Galatooma horaa bulaa.